Rabbii rasuula irra si qabne ilmoo tana haadhaa jalatti deebisi. Ilmoon tun ashrufka haadhaa fuunfachaa haa guddattu. Le'innoo maaliif ni beetanii? Ilmoon sanii arraan tana guyyaan fi isiin garaa qabdu san yoo haa irraa fi isiin galtu. Silaa kanneen na daganfilee bara keenya lubbuun takka nuti hin baanu gargar. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota Hafizaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkamiin egaa fayyaa qabdanii? Arraan tana egaa Hafizaa maaliif imaaniif jidduu fiddee bira fiddee teessaa jechuun keessan hin oolamu hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf mana takka keessaa waa lamaaf hin cinqannu je'eetiin waa'ee imaaf irraatti dhiiseetuma kalaas waa'uma fatiyaa hiraaru jira. Dhugaadha imaan anuma bira teessee booyaa anuma bira teessee hiraaru jirti. Hiraar imaanidha anaafillee hiraaruma. Garuu ani waa lama akkamitti waliin danda'adhaa jeetumaan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waa'uma fatiyaa irratti ciniinnadhee kan umma fati imaanillee kana boosisu jiru ilmoon maqluuni sanillee kana boosisu jiru. Dhufee waa'uma fatiyaa irratti dhaabbadhe jechuudha. Waa'uma fatiyaadha hanqa fatiyaa manatti deebitu hanqa waa'een fatiyaa kunurraa ol qabatamu jedhee obsaan eegachuu jirra jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya arra waa imaanirraa waan takka takka dubbachuudhaaf hin dhufe. Waan takka takka wanni inni irraa dubbachuu dhufe daa'ima. Daa'imni isa waggaa baatii 4 immoo baatii shanaffaa hongeenye gahuudhaaf ammuma keessa jirti natti fakkaate. Ilmoon baatii 5 Ilmoon baatii 5 haadha jalaa hoo ichi boo'uu dhiisiiti. Shurufkaa haadhaa buutu haadhaatu dhabuu hin dandeessu ni beektan. Ilmoon takka hin qama akka nama marartu. Obboleessa kiyyaati kanii fi dhuguma saniin ilmoo san irraa fuute yoo kan jiraatu taate biyya Yaman kana keessa yoo kan jiraatu taate rabbii rasuula irra si qabne ilmoo tana haadhaa jalatti deebisi. Ilmoon tun shurufkaa haadhaa fuunfachaa haa guddattu. Le'innoo maaliif ni beektanii? Ilmoon sanii arraan tana guyyaan fi isiin garaa qabdu san yoo haa gaafii isiin dhalte san eessa jirtan? Biyyuma tana keessa jirtan? Gurbaa sanii wajjin firummaa walitti qabaannee subhaanallah isiillee obbolummaa rabbiiti malee gurbaa sanii kan isii fuudhee sanii wajjin firummaa walitti qabaanneetiin kan bira dhaabbatu jiru. Deebi imaanii wajjin firummaa walitti qabaanneetiin obbolummaa rabbii malee kaniin arraan tanillee as dhufee dhaabbadhuuf wanti takka hin jiru jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waa'ee kanarraa maali yoo jettan taate gurbaan abbaan mana isiidhaa san wajjin hin guddisne wajjin hin cinqanne guyyaa takka haffaaza habba tokko biteef hin beeku guyyaa takka haliiba xiqqishaa 4000 moo 5000 san biteef hin beeku waan xiqqishaa takka ittiin himatu hatta raddaa xiqqaa san ittiin himatu raddaan xiqqaan sani guyyaa takka bitee fi ilmootiyyaa fi bitee je'ee yoo bira kaayyatee imaan hodhomcoo tiyya na obaasi jeen arra hedduu takka nama gammachiisa hedduu takka namatti tola. Sila akkas ta'e haqatti qaba jenna. Radda'a sanuu harkaa hin qabu jechuudha bitatee bira harkaa hin qabu. Saniifuu mee maaliif akka irraa fuudhan akkamitti akka irraa fuudhan ani hin beeku mee imaan kan isiniif himtu ta'a hordoftoota kabajamtoota kiyya mee dhaggeeffadhaa na wajjin. Waan jechuu fedhu waan biraati miti isin hundi waan nuti jiru quba qabna jechuudha waan akka irratti waan isinitti hin jiru. Egaa anaaf mucoon egaa adda baane kun amma torbaaniif deemna. Anillee barbaadutti hin jira. Haa galatomtu Hafizaallee akkuma isin jee viidiyoo amma duraa irratti Hafizaa fi Maammee ijoollummaan hundinuu na cinaa dhaabbatanii bakka hunda barbaaddu jira. Garuu ila amma waan asii as buutee achi bu'anii isaa waan dhageenye hin qabu jechuudha. Falli nuti qabnu haalli nuti qabnu viidiyoo mamaruudha jechuudha. Maaliif viidiyoo kana akka ilaalan waan beekaniif jecha yoo dura buumas taatanii garaa isaan nyaannee nuuf deebisaniif jennee karuma viidiyoo kanaa dhufne malee waan biraa barbaachaa miti jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa galatoomtuu Hafizaan illee wallah hedduu takka na cinaa dhaabbachuu jirti. Nama hunda caala isiitu na cinaa dhaabbachuu jira. Dadhabee hifadhee osoo hin jeen osoo cinqiin takkaa rakkoon obboleessi isiitu mataa isii gubbaa jiru rakkoon kee rakkoo keetii rakkoo tiyyaa jettee na cinaa dhaabbachuu jirti jechuudha. Karaa kanaan isilee naaf galatoomfadha. Hafizaan baay'ee akka nama isin yaaddanii miti wallahi hedduu nama miskiina nama adaba qabu. Isii faarsuuf takka isin waan saahiba tiyya taateef miti waan kana jechuuf dhufe. Walumaa gala amma maalirra geessanii ilmoon tee maalirra jirti jechuun keessanis waan hin oolamne takka jechuudha. Inshaallah isinis du'aa naaf qooda wallahi waan michoo tiyya. Kana jee waan inni isiniif himu hin qabu jechuudha. Ammallee isaanuma harka jirti na harkaan deebinee bakka isaan hojjaan hunda bakka telefoonaa fi harkaan miilaan waa hundaan barbaadu jirra jechuudha. Garuu ilaamaa waan takka waan hin dhageessin qabu hiraarumaa fi mataa shirna jechuu malee jechuudha. Isinillee walaa wanti isinirraa barbaannu waan biraati miti. Akkuma du'aayii keessanii na cinaa dhaabbatanii fedhaan isin jaa hordoftoota kiyya. Mi'aa fi Takkanaati egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, wallahi dhuga rabbi dubbachuudhaaf guyyaa takkaaf nyaattee dhuyitee hin beektu imaan. Eeganii fi micoon sii jalaa fuudhamtee beeyte, eega jalaa fuudhamtee isiillee daddarbanii dhiira humna dhiiraa hin qabdu ni beektan, akka ilmoo sanillee qabdee humnaan irraa hin buufanne dhalaadha ni beektan. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, gurbaan karatti dhufee nama lama maal jaanii, lama moo sadii? Lama sadii jettee anarraa miti barka fuute, mucoo jahanarraa fuudhanii. Akkasii micoo humna dhiiraa hin qabdu, micooni qabanii daddarbanii micoon sun ilaa amma dhukkubsachaa jirti. Hatta deebii imaanillee nyaattee dhuyitee hin beektu, guyyaa takka bishaan bareedaa dhuyitee meeqoo micoo tiyya sanii jettee garaa hidhattee, osoo ilmoon hin nyaanne nyaattuun beekamoo dhuyituun beeka jettee garaa hidhattee ilmoo sana akka itti jirtu hin beekne, nyaatee nyaadhu jettee deemu jirti. Wallaahi hordoftoota kabajamtoota kiyya, osoo waan biraatiif hin tahin, nuti maal isinii goonaa osoo hin tahin, isinillee du'aa hin gootanii akka ilmoo fi haadha rabbi walitti haa deebisu, yaa imaam micooti rabbi siif haa deebisu. Koomentii jalatti illee warreen jechuun jirtanillee isin agarra, hedduu takka galatoomaadha, hedduu takka ulfaadhaadha. Garuu arraan tana ilmoo fi haati addaan baanii akkamitti guddatti? Ilmoo guddachuu dhiisiti jiraachuu hin dandeessu. Saniifuu warreen ilmoo sanirraa fuutan viidiyoo sana ni agartanii share godhaadhaa biraan nu gahaadha. Warreen ka argitantee Akka reedii fa'aa biraan gaha, maaliif reediin bakka isaan jiran hunda qubanii qaba. Isallee harkachuu hin dandeenye, namni egaa kunnoo hatta har'aan tana isin baattuu ifirraan baasne. Kunoo akkaan deemee dhufetti silaa gurbaa san ijaan arge irra dhugaa barbaadu jirra isuma sana. Suuraa isaatii fi suuraa micootii fi suuraa isaallee waliin maxxansinee, gurbicha micoo sun fuudhellee hin beekne, nama san yaanii kan gurbaan nuun ce'e maxxansinee namafillee kenninee dhufne. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, du'aa nu godhaadha. Uummata san biraan viidiyoo teenya tanallee nu gahaadha. Leennoo du'aa nu godha. Du'aa'iin namaa hadiida cabsuu namni hin dandeenye du'aa'iin cabsiti. Saniifuu du'aa'ii takka nu jabaadhaadha. Hedduu takka isin jaalanna. Imaan micootee rabbi siif haa deebisu jaa du'aa'ii nu godha. Hedduu takka dhamaanii jirra, wallaahi hedduu takka namatti ulfaata. Haati ilmoo gisee dhabde hedduu nama yaachisa. Asumaanuu hordoftoonni waan takka takka na komachaa jiran jechuudha. Akkamii sirraa fudhatanii ilmoo naan jechuu jiranii, anna harka akkam fudhanne himeetiin jira jechuudha. An waa bituuf hin gabbee, maaliif karaa biyyaa ni galcheetiin waa takka takka qoqophaa'u jira jechuudha yeroo san keessatti. Saniifuu mucoo fuudhee hatu keessaan naa deemu hedduu naaf hin ta'u jechuudha, nama dadhabsiisa. Sanumaaf mucoo saayipittii tiyya bira kaayeetiin deeme jechuudha. Isillee na fakkaataa isaan jala gisee gabbaatee isaan qabdu sanii darajaarraa darban jechuudha. Isinillee hedduu miidhamtee jirti. Hedduu miidhamtee dhukkubsattee ciisuu dhukkubsattee ciisuu jirti. Isiitu sirraa kanneen warri naan jettanis akkanumatti yaani rabbi beekaa nama kanneen bas isin natti hin fakkaatuun isinin jaa. Lammaffaa immoo maaliif Fatihaa mana Fatihaa gaafa Fatihaan biraa deemte ijoollee isii bira keessatti isin argee hin beeknu jettan. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, hedduu takka dhiifama narraa taa karaa kanaattis jechuudha. Ilmoo ta'e barbaaddullee manuma Fatihaa teessee hin barbaaddu hin jettan. Okay, ani isaa sanitti viidiyoo maal isinii maruu hin dhaqqabne malee, anuu guyyu osoo Fatihaan mana kana jirtuutiin saayibtittii tiyya tana bira dhaqe jechuudha. Isii biraan jira torban takkaa fi hanganumatti Fatihaan kutte, garuu an as deebi'eetillee ijoollee waliin oolee, ijoollee waliin taphachaa oolee, waan takka takka illee mana keessa godhaa fi deemnaa jechuudha. Hafizaan garuu asuma jirti. Namni adda addaa isaanii caalee isaanitti aanu hin jiru. Namni biraa dhufeetuma viidiyoo raabbateetuma akkana goone ijaanii deemu malee namni kaan namni hanga hafizaatti dararame illee hin jiru jechuudha. Adda addaa isaaniitti as bultee as waan hunda taate isirraa fakkaata. Maaliif mana haati manaan jirre keessatti intalli dhalaan biraa buluun waan biraati. Utuu waan biraa yaaduu baannullee namni waan biraa yaada, sanumaafin isaan bira hin bullu jechuudha hangafatee ani hin jirre san. Garuu dhufiinsa kunoo hafisa gaafachuu feetu hin dandeessanii. Michootiillee asuma taa'aa barbaadaatiin. Nu wajjin hiraaraatuma gama Fatiyaatiinis nu wajjin waan hunda keessa kanuma jiru jechuudha. Maaliif akka tasgabbooyitee onaan jettanis kalaasrii uumaa godhuu hin danda'u ilmootiyyaa. Garuu ilmootiyyaa abbaa bira jirti. Ani waan na dhibu keessa ilmoo tani isiitu dhalee biyya fe innaa biyyattii miti. Itoophiyaan gurbaan irraa dhalee biyyi isaa Itoophiyaadha. Yaman kana keessatti hin dhalanne, inni illee Itoophiyuma dhalatee taarba dhufe. Yoo ilmoo isii Itoophiyaa galfatte maal rakkoo qaba? Isii amma isinin mul'atte ilmoon hin galfadhaa, biyyatti hin galuu barbaadaa, jireenya biyya tanaa ilmoo wajjin jiraachuun natti ulfaata jettee isiin cinqaa kana keessaa biyyatti galuu deemnaan isin maaliif isin dhibu? Yaa obboleessa kiyya, agartanii yoonii fi garteen viidiyoo tiyya kana kaa agartu ta'e, atis ganaa yoo ka dhaltee jiraattu ta'e, yoo ka dhaluu ganaa deemu teessu taate, ilmoos ganaa agarta. Mi'aan ilmoo hangam takka nama dhagayama, dhaalaan ilmoo hangam takka nama dhagayama, yoo ganaan dhaliin ni agarta. Yoo dhaltee jiraattee teessan irraa rabbi si haa milkeessu siin jenna. Ilmoo namaa nagayaan. Osoo fayyaa qabdu jireenya biyya namaa kana keessattis akkam takka akka dhalaan mirga qabdus ni beekta. Akkan akkas bananna yoo si agarte sirraa fudhachuu hin dandeettu, dadhabdu ilmoo isiidha. Saniifuu ati abbaa ilmoo hin taane, abbaan ilmoo san dhufee har'aa fudhatu ilmoo isiidha, nagaan deemsaaf. Ewa yoo ammoo Shukurinaan dhufee ilmoo tiyya niin fudhadhe himaan siin jee, haala wassaalaan innis ilmoo isaati haa fudhatu, rakkoon qabu. Garuu ammoo ka isa hin ta'in ilmoo isaa abadan irraa fudhachuu dhiisiti. Akkanatti harkaan as deemee dhungachuu hin danda'u. Lennoo maaliif dhungachuu hin dandeenye? Gaafa isiin cinqaa san keessa jirtu nuti ani ilmoo tanaatiif kottu jedhanii ifi qabanii rakkoo san keessa dabarsanii, eega rakkoo san keessa dabartellee isaanii nu wajjin guddise, ilmoon tun yoo fudhatanillee rakkoo hin qabu jettee dhiisuu ni dandeessi. Arraan tana ka waa'ee ilmoo tanaa itti cinqatanii itti ilaalanii. Ilaa irraa tokko kan qabaatiin. Ilaa irra isiin quban qabaatiin ilmoon tun borortee namaa wajjin taphachuu eegaltee, namaa wajjin kokkofluu eegalnaan ilmoon itti mo'ifte natti fakkaate. Saniifuu ilmoo namaa deebisaadha. Haadhuma biratti tolti, ililliin mukarratti bareeddi. Saniifuu ilmoon hanquma haati bira jirtu bareeddi. Takka namatti isin xuraytee maal isin jennaan ilmoota isin hafaazaa irraa jijjiiruu hin fedhan. Saniifuu ilmoo namaa nagaan deebisaan isinin jaa, waan biraa takka waan isinii dhaamuun qabu yaa obboleeyyan kiyya. Yoon fi yaada biraa qabaatte, Imaan. Yaada biraa waan qabu, hordoftoota kiyyeessummaan du'aa naaf godha. Maaliif, hedduu mataa kiyyallee na dhukkubu jira jechuudha. Waan akkanas akkasiis jee waan hin haasa'u hin qabu. Waa hundaafuu yallaa keer inshaallah. Inshaallah takkanaati gaa, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, waa'ee Imaanii fi waa'ee Shukurinaadha. Nu keessa nu naqu. Yoo arraan tana dhufee Shukurinaa ilmoon tiyya Imaan naa kenni jeen, hatta mana keenya kana keessa dhaabbatee naa kenni jeen illee, wallaahi odoo isiin hin kennine anaatu huccuu itti tolchee axxafee fi micoo haadha. Isaas dhaabbadhu akka immoo sila shukurinaan kan ta'e shukurinaan ammas bar micoon akka jaametti akka manni shukurinuma bira jira jechuu jirani beektaa. Kalaas. Bas. Shukurinaa bira jiraannaan namaa hundi bu. Shukurinaa dhage, yoo dhuguma sanitti ilmoon kasi bira jiraatu taate, yoo obboleessi kiyya. Aywa obboleessi akiidatti quban qabu. Hin iraarsin, akiidatti way beektaa? Hin iraarsin, kottuuti miila. Namni si cafaqee maal si godhu hin jiru, isiillee jaartii teeti. Waraqaatti qabda, biyya tana keessa waraqaa fayyada. Waraqaatti qabda, kottuuti abbaa fedheerraa jaartii ta'e mana abbaa fedhee keessaa gabbaafattee ilmoo ta'e irraa fudhachuu dandeessa. Ani akka mataa kiyyaatti wallaahi abbaan narraa dhale, dhugaa rabbi dubbachuudhaaf, abbaan narraa dhale ilmoo ta'e naa kenni yoo inni naan jee, wallaahi itti uwwisee. Akka itti kennitu jira bar Hafiza. Akka inni itti kennu dhage, yoo na gargaare, laa dhugaadha, yoo na gargaare, yoo inni fi jireenya kiyya keessatti na fooyyeesse, na'am, bira dhaabbadhee huccuu axxafee fi waa hunda jaayiza godhee fi ganniin kennaaf. Garuu immoo yoo nan gargaarin, yoo waa takka narraa hin qabaatin, ilmoo sana waan hin jeekan nuuf hin qabu. Yoo haffaasaa itti himatte, yoo aanan itti himatte, haala wasaala ilmoo fudhadhullee as keessaa biyya biraatillee geeffadhu, rakkoo hin qabu. Saniifuu ilmoo namaa deebisi. Ani fi isummaan yoo onnee sii keessaa dhufee sii kennite haa sii kennitu. Ani tanumaan siin jaa, yaada biraa hin qabu. Takkanaati gaa, hordoftoota kabajamtoota keenya, dubbii isinii dheeranne, dubbii dheerattee farreetti hin feetan jette Oromooni. Maaf waa'ee hedduu haasoftaniin osoo isinitti hin dhageemin du'aa'ii godhaaf Imaaniidhaaf. Imaanii Rabbi garaa si haa jabeessu, haa ilmootiitiif wajjin wal si haa deebisu, du'aa'ii godhaaf lameenuma kanaan isin gaafadhaan. Kabajamtoota keenya, warreen hanga xumura viidiyoo kanaan wajjin ka daawwattan, wajjin ka du'aa'ii gootan ta'e, Imaaniidhaaf Rabbi kadhatan ta'e, hedduu takka nuuf galatoomaa, hedduu takka isin jaalannaa, baay'ee baay'ee nagayaan nu turaa isiniin jenna.